Akkam jirtu daawwattoota keenya ani hojjettuu misoomaa hundaa ganda masooraa galbaa Maqdas Birboo kanan jedhamu har'a maatii Addee Hatsaduu Tufaa waliin akkaataa madabni raafuu maraa itti qophaa'u waliin ilaalla nu hordofa. Warra mana kanaa warri kun nagaadha jirtu. Nagaa. Nagaa keessani. Nagaa wayyuma. Jirtu as gaa nagaa. Nagaa. Gaari. Taaga. Naguma. Nagaa akkam. Egaa har'a beellama qabannee turreeyyuu guyyaa har'aa kana hojii manduubeetti hojjetamu madaba raafuu maraa akkamitti akka hojjetamu waliin ilaalla waan ta'eef mee isin immoo maqaa keessanii fi garee keessanii nutti madda. Ani maqaan kiyya Addee Hatsaduu Tufaati. Qonnaan bultuu ganda masooraa golbaati. Egaa akkuma beellama qabannee guyyaa har'aa kana akkaataa madaba irratti raafuu maraa qophaa'u waliin ilaalla waan ta'eef bee nagaa deemnee haa hojjennu. Addee Maqdas akkuma isinan jirtan ala baay'ee hojii hojjedhee dadhabee tan gale waan ta'eef qo'ummaan qaba waan ta'eef kun akkuma ilaalaa jirtu kan amma ayyaana ijoolleedha waan an hojjedhuuf baay'ee hin dadhabee har'aan ittiin tullu guyyaa biraa oduu hojjenne. Eeni sirriidha Addee Hatsaduu hojiin kun isin dadhabuus dandeessu amma immoo abbaa manaa keessa wajjin kophaa keessa hin hojjetta waan ta'eef abbaa manaa keessa wajjin hojjettu isaan jiru isaan. Addee Maqdas. Hojii kana hojiin oddoo duubaa kun hojii dubartiiti waan ta'eef inni kana maal gochuu danda'a? Inni sirriidha. Yeroo baay'ee naannoo keenya kanatti kan beekamu hojii manduubatti hojjetamu kun hojii dubartootaa qofa jedhaniiti yaadu. Kanaafuu kun immoo sirrii miti. Dogoggora waan ta'eef abbaa manaa keessa wajjin hojii kana osoo hojjettanii tokko humna walii taatu hojii kanas waliin walumaan bartu waan ta'eef faayidaa isaas achumaan hubata innis waan ta'eef. Kanaafuu hojii kana walumaan hojjettu waan ta'eef erga hin jira ta'ee deemnee waliin haa hojjennu. Kaaka beena haa deemnu karaa hojii manduubatti erga as jiru ta'e. Tole egaa adeem. Yaruus kootu shunkurtii kana kaasii quncisiiti. Jechuudha hojiin mana duubaa hin jettu kun dhimma kee kophaa kee kana hojjettu waan xiqqaa kanaan qotiisa baay'ee nu jedha. Kan immoo fiddeen irratti kun sirra darbeeti. Sirriidha obbo Qano hojiin kun bara guyyaa har'aa kana beellama qabannee isaa wajjin Addee Hatsaduu wajjiniin hojii manduubatti hojjetamudha hojiin beellama har'a qabanne. Kanaafuu isin immoo hojii kana kan isaaniitti jettanii ilaaluu qofa osoo hin ta'in hojii kana wal gargaartanii. Iddoo xiqqaas ta'u bal'aas ta'u walumaan wal gargaartanii waan hojjechuu qabda san hojjechuu qabdu maalifi humna isinii foonnoo jedha waan ta'eef humna keessan isinii salphisetti daftanii hojjettanii xumurtanii karaa hojii biraattis deemuu dandeessu karaa hojii bal'aa kanattis deemuu dandeessu waan ta'eef. Kanaaf hojii kana waliin osoo hojjettanii faayidaa isaas walumaan hubattu waan ta'eef hojii kana walumaan haa hojjennu beenaa isaanis gargaartanii. Durallee ani hojii kana shubata hojjeta jedhee tayyaada. Amma immoo wal gargaartanii yoo saniin milkooftuu kan jettan kana yaa'ukaa wal gargaarsuun immoo shaggaadha waliin deemtanii ani hojii isaa waan hin beekneef oduu haala isaa nu agarsiistan yaa'u nan gargaara jedhee ta'e yaadagaa yaadni kiyya. Akkanatti na hubachuu keessaniif obbo Qano baay'ee guddaa galatoomadha. Egaa har'a kan hojjennu kana egaa waa'ee manduubatti hojii hojjetamu kan madaba irratti raafuu maraa agarsiisna waan ta'e hojjenna waan ta'eef beenatii walumaan haa hojjennu kaa'a. Akkuma yaadarratti waliigalle asufneerra waan ta'eef lafa kana qopheeffattaniirtu madaba raafuu hojjechuu jechuudha raafuu mara. Kanaaf isinis obbo Qanoon waan kana duraan hin beektan waan ta'eef amma immoo waanuma Addee Hatsaduun jedhan. Kana waluma waan isaan jedhan akkaataa isaan qopheessa lafa kana qopheessaa turan isaan marra hubachaa deemtu waan ta'eef mee Addee Hatsaduun hojii manduubatti madaba raafuutiin hojjetamu kan
akami tini madaba basu dandi akami tojjetu madaka madaba kana basu akami tojjet ashi adde magde sama lafa kana kopesani basu da dursa wanni narae gamu o kani waro jeccu da fudratto jetu rae gamu lafa kon kullesita samboda gize la manko forta asada fatti mo madaba baste kara rafu marati faca su da kopofta jeccu ashi adde atsadu baaye garida madaba kana kopesu afimo meshale akami akami fa fayeda ma turtani mal mal sin barba ci sammo madaba kopesu af madaba kopesu afi doma metra sin barba ci sa ci kalis nu barba ci sa ga madasa ka wadaro sammo anetti ni wattarannu nu barba ci sa inne bara meshan barba ci su akafada shi amma murga madaba basni facas nin bodasi citas nu barba ci sa malifin gubbasa ti shaffanu da akkasuma simmo ashwan sin barba ci sa baaye gari da hal sin meshan ti koppe fattani baaye da baaye namat tola me mammo me madaba kana koppe suda akkami takka koppe sin mo nutta garsi sto ekko ashi amma kuma sitti mega de magdas baaye gari da madaba laman koppe fadda sin jede madaba laman kana ke sattimmo metra wala kammo dandi kara ke sademu inni simmo maliyo jette sanyiun facasu fi aramaun aramu fi kunun suda fayyad ashi ga de magdasi amma hoji nun jettan kan baka sunu jecci suda sinagarsis karoji tide nacho ashi amma kana mukri dal tankuni me tran ko se fadechu me tro kuni simmo akkana tamba cikle dan cikle ko koitu lama lama me tro koitu mukni kuni echu ko neechun bakka netra wala kamba fadacha netra wala kas yechun akkana tikle to koechu tikle to kon kono simmo dandina ni cibinni kanara de me aramu kan mo tile cibinni dawecha ega ma wan kana ega te akkana to jette anis fuldura sing oji kana tirma de sigargara ufiki afzna no jetta chara katte to jette kanati singargara waljajjabichini noje meshi ha ba ye gari da me yalu makana nga me ka iti nagargaro ji kan seni madaba tiba fattani safartani hala madam ti koparga safartani boda amma mo kana bodo malta tifufa adde sadu ashi adde magdas baaye gari de arga mitra kenya kana ra odesa mitra shani garacha sammo mitra to kombasne sambo da moji duke sammo cabaw mitra to mitra wala ka dan basne sambo da cikala kenya bakka wadaro da wattaranne oji kenya ti galu erga kas ko ne bakka wadaro dan hine madaba bas madabi kana roko pe fattani erina sa metra shafu dattani iballina sa mu metra to kofu attan kan giddu sa kana mo dandi ero arama fi ero to kotok kesa demtani tito attan metra shanta mu metra ulaka fu dattani echu amma mo kana bodo ma kiti kufa ashe adde magdas ba ye gari da bakka amma ujin ke es madaba ba su da
amma mu madabi ke san wal kitte fataneer tu amma kan ittanu maltu jira e gamma tuan ittanu sarara kenya basne santi kudan kudanin sanyi kenya fajasu adde magdas kuni santi kuni sarara madabattin ba fadduda santi kudane echuda sarara kana fajasu dafis gadi fageñi sa santi metre lama echu sanyi kan erga fajasne mbodas afa irafne dis cita kana tishaffanun kenyas tokko akka bukarobe bishani akka rasanyi kana kasne lamatammo akka adu ani sinubamne madaba lama rafu marada facasu daf qoppe fader sanyi rafu mara madaba kana tau grama duwa tuqa duwa afur qoppe fader halli facasu satis akkan rukkanne ashaw dawali make facasa ichuda ashi kuno masanyi kenye facasu daf ashaw kuno sirat nakne kana dawali make Rafu mara kana to mistani kambaye namo tikoru Rafu mara kana ko mali omistani nyata mana kechetu nufula gabara snufula galike nyade nufdaba ega nyata rafu kana raitino jetanu dinicha karoti isan rafu mara kana wali magne fayedamu ndendenya shunkurti zaitam bilchesine za gabilchechine bo demo karota itinagna karo tarande ni chetinagna tinno e gatore bodde rafu mara kana itinagne odu sirritti imbilchechin irabasne itfayedemna yachal alli rafu isa mara nyata isa biramo tim kurti jenne timati majennet isan kanammo e gabilche chine bodde hirdi tae barbaris tae wan kamnu tifayedemne isan bilche gabilcha tani bodde rafu mara kanammo itinakne tekkuma ratti bilche chine bafanne tifayedemne Kesinnya, rahu mera saya kerja nama kap. Saya dah menikah, saya kama kesinnya, akak mus material kama egus mengerja. Karena tu rahu mera kan, niat kesin itu berpeluh.